Hiriyoota koo marti keessanuu asitti kan argamtan hundumti keessaan baay'ee naaf galatoomaa, naaf jiraadhaa jecha isiniif hin qabu. Waan hin yaadnee fi waan hin eegnedha jechuudha wanti isin gootanii. Dhugaa dubbachuuf ani lafa kana kanan dhufe saapiraayiziin akka jiru beekee utuu hin taane suura ka'uu yookiisiifis yaaduman dhaqe jechuudha. Achi garuu wanta nan hin eegne ta'ee akka addaatti saapiraayizii na taasistanii jirtu, isiniif tasaa ka'ee jira jechuudha. Hiriyoota kooyi, baay'ee galatoomaa, naaf jiraadhaa jecha isiniif hin qabu. Burtee, Masii, warroonni kaanillee naaf galatoomaa, naaf jiraadhaa, umurii dheeraa naaf jiraadhaa isiniin jedha, jecha isiniif hin. Ashamaa, akkam jirtu hordoftoota koo marti keessaan? Nagaa keessanii? An nagaadha, gooftaaf haa galatu. Tole kaa, har'a kennaa ajaa'ibaa, kennaa addaan naaf laattamee jira jechuudha. Waan hin eegnee fi abadan wanta naaf laatama jedhee hin eegne akka tasaa naaf laattame jechaadha. Yeroo darbee darbeera, guyyaa dhaloota koo ture. Haa ta'u malee an dagadheera, guyyaa dhaloota koo sanaa hin baane raftii jechuudha. Manumatti yookiin manuma hojiittiin dabarsee iyyuudha. Haa ta'u malee garuu yeroo isaa eeganii hiriyoota kan koo Burtee Tolchaa kan jedhamtuu fi Masarat Magarsaa kan jedhama walii galanii saapiraayizii na godhanii jiru jechuudha. Kennichi sinittiin agarsiisa jechuudha. Kennichi akkas fakkaata. Akkas fakkaata kennichi. Kennaa akkasitti hojjetanii naaf laatan jechuudha. Kennaacha baay'ee jaalladheera. Dhugaa dubbachuuf baay'ee bareeda. Suuricha baay'ee jaalladheera jechuudha. Kennaa ajaa'ibaati. Kennaa qofaa miti, waan keessatti barreeffamee wajjin naa laattamellee wal faana ilaallaa. Turtiin keessan hanga dhumaa ana faana haa ta'u sinin jedha. Waatu barreeffamee keessa jira. Wal faana laalla jechuudha, waan barreeffamee ergamee keessa kaa'amee jechuudha. Hiriyoota shamarranii, hiriyoota lamadha. Walii galaniiti jechuudha waan kana kan godhanii. Guyyaa dhala koo ture, sapiraayizii illee na taasisanii jiru jechuudha. Innaa maaltu naaf barreeffame kan jedhu immoo waliin ilaalla jechuudha. Turtiin keessaan hanga dhumaa na faana haa ta'u. Okay, Burtee Tolchaa fi Masarat Magarsaa irraa jechuudha kan naaf barreeffame, hiriyoota koodha jechuudha lamaan isaanii iyyuu. Innaa hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa isiniin jedha, nan dubbisaa isiniin jedha. Miimmishaa koo jaallatamtuu koo, har'a guyyaa addaadha. Guyyaa Waaqni si yaadatee addunyaa kanaaf si kenne. Guyyaa mootummaa samii keessatti maqaan kee waammame. Guyyaa jireenyi kee boqonnaa haaraa itti calqabe. Baga guyyaa dhaloota kee geesse. Guyyaa dhaloota lakkoofsa waggaa qofaa miti. Ragaa haraara Waaqayyoodha. Ragaa eegumsa isaadha. Ragaa jaalala isaadha. Waggaa darban keessaa yeroo kolfite, yeroo boosse, yeroo kufte, yeroo kaate, yeroo kaate Waaqayyo si dhiisee hin beeku. Waaqayyo si dhiisee hin beeku. Harka isaatiin si qabee, ayyaana isaatiin si marsee har'aan si ga'e. Kanaaf guddaa Waaqayyoon galateeffadha. Garaan koos gooftatti ililcha. Siif immoo guyyaa barnoota kee Siif immoo guyyaaf barnoota kee hundumaa gammachuu, milkaa'inaa fi nagaa guutuu siif hawwa. Macaafni Qulqulluun akkana jedha: "Guyyaa Waaqayyo dhaabe isa kan kooti, isaatti in gammanna, itti gammaduu keenyas hin dhageessifna." Macaafa Faarfannaa 118:24. Amma garuu yaa Yaaqoob, yaa Israa'el, Waaqayyo inni si uume, inni si tolches, ani si fureera, sodaatiin, ati kan kooti jedhee maqaa keetiin si waameera. Isaayyaas 43:1. Miimishaa koo, waggaa har'aa, waggaa haaraa kan keessatti karaan kee haa ifu, abdiin kee haa dagaagu, jaalalli kee haa baay'atu, milkaa'inni kee haa guddatu, kadhannaan kee deebii haa argatu. Yeroo ati boottu Waaqni si haa jajjabeessu, yeroo ati kolfitu gammachuun kee haa guuttamu. Yeroo ati hawwitu abdiin kee haa milkaa'u. Aduun barri siif haa iftu, halkan kee urjii abdii haa qabaattu. Guyyaan kee eebba haa qabaatu, jireenyi kee ayyaana haa qabaatu. Miimmi koo, har'a qofaa miti, guyyaa hunda akka ati nama addaa taate yaadadhu. Ati hojii harka Waaqayyoo bareedaa keessaa tokko. Ati kennaa mootummaa samii keessaa tokko. Ati jaallatamtuudha. Baga dhalatte. Baga waggaa har'aa geesse. Waaqni bara kee haa eebbisu. Jireenya kees haa qajeelchu. Hawwii kee gaarii hundumaa haa raawwatu. Jaalalaaf kabajaaf jaalala kabajaa fi kadhannaadhaan. Hiriyaa kee Burtee Tolchaa irraa. I love you so much የኔ ቅመም አለች። Burtishaa koo, jecha siif hin qabu dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'ee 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 naaf galatoomi, jecha siif hin qabu. Ogeettii mucayyoo, gorsituu koo, dandeessuu waan hundumaa, akka obboleettiitti, akka hiriyaatti jechaan itti si ibsu hin qabu dhugaa dubbachuuf. Burteenii har'a wal barree yookiin yeroo gabaabaatti wal barree utuu hin taane, xiqqummaarraa kaasnee hiriyaadha jechuudha. Safara tokkotti guddanne, mana barumsaa tokkotti barachaa turre, kilaasii tokko turre. Ammas immoo eeyyama Waaqayyoo ta'ee biyyuma tokko keessa jiraanna, garuu fageenya irra jirti, qaama wal arguu hin dandeenye. Yoo fedha Waaqayyoo ta'e immoo guyyaa tokko qaama wal arginee waliin akka dabarsinu abdiin qaba. Baay'ee akkasii jaalladhu, baay'ee akkasii kabaju. Ati iyyuu ni beektaa, naaf jiraadhu haadhoo koo. Ati hiriyaa qofa miti, obboleettii, obboleettii hangafaa, akka hangafaatti kan na gorsitu, kan natti dheekkamtu yoon balleesse, yeroo hundumaa kan na bukkee dhaabbattu, kan na jajjabeessitu. Hiriyaa dhugaa dubbachuu, hiriyaa dhugaa jechuun kan akkanaati dhugaa dubbachuuf jechuudha. Yeroon gaddutti kan na wajjin gadditu, yeroon gammadutti kan na wajjin gammaddu, yeroo hundumaa kan na bukkee dhaabbattu, gorsituu kiyya. Naaf jiraadhu, jecha siif hin qabu, giiftii koo, heebbifamii, kabajamii siin jedha. Akkasuma Masii Magarsaallee akkuma ishiin barreessite, ishiin illee naa barreessite, naa ergitee jirti, itti fufee nan dubbisa. "Happy birthday, happy birthday የኔ ቆንጆ" jedha. "Ni yaadatta miti guyyaa sana yeroo ati guyyaa, ni yaadattaa miti guyyaa sana yeroo ati guyyaa dhaloota koo kabajuun barbaada. Kanaaf na biratti argaminaan jettee onnee koo keessaa onnee koo si bira dhufuu barbaaddee ture. Gammachuu kee keessatti hirmaachuu barbaadeera ture. Kolfa kee arguu, si waliin yeroo gaarii dabarsuun barbaadeera ture. Garuu ati ni beekta. Yeroo sun akka ani yaade miti. Haalli na mudate, karaan ani yaade cufamee, qaaman si bira ga'uu dadhabe. Guyyaa sana argamuu dhabuu koo irraa onneen koo hamma illee na waqqasa. Silaa achi jiraachuun qaba ture jedhee. Garuu hiriyee koo, jaalalli dhugaan yeroo qofaan hin madaalamu. Fageenyi hin hir'atu. Turtii isaa ji'oota 2 ta'ullee, kabajaa fi jaalalli onnee keessaa hin dulloomu. Har'a yeroo kana akka haaraatti si gammachiisuu barbaade. Akka haarattis si eebbisuun barbaade. Akka haarattis gammachuu kee keessatti hirmaachuun barbaade. Guyyaa dhaloota kee jechuun guyyaa Waaqni kennaa addaa tokko addunyaaf kenne jechuudha. Kennaan suni siidha. Macaafni Qulqulluun akkas jedha. Waaqayyo gaariidha waan ta'eef, gaarummaan isaa bara baraan waan jiraatuuf isaaf galata galchaa. Faarfannaa 107:1. Dhuguma haraarri isaa si eegaa ture. Ayyaanni isaa si geggeessaa ture. Jaalalli isaa si marsee har'aan si ga'e. Kanaaf har'a kolfa kee haa baay'isu jedha. Imimmaan kee haa hir'isu. Hawwiin kee gaarii hundi haa milkaa'u. Akka hurjii halkan keessaa iftuu jireenyi kee bakka jirtutti hundumaatti haa ifu. Akka mukti bishaan keessatti dhaabbatee firii baasuu, atis yeroo isaatti firii gammachuu, milkaa'inaa fi eebbaa haa baaftu. Macaafni Qulqulluun akkana jedha. Yaada ani isiniif yaade anuma duwwaatu beeka. Anuma duwwaatu beeka. Innis yaada nagaa fi yaada wanta isin gara fuula duraatti eeggattan isiniif raawwachuuf. Ermiyaas 29:11. Kanaaf bara kee hundumaa nagaan si waliin haa ta'u. Ayyaanni Waaqayyoo si haa geggeessu, harki isaa si haa eegu. Abdiin kee haa dagaagu, milkaa'inni kee haa baay'atu. Ani yeroo sana si bira ga'uu dadhabeera, garuu kadhannaan koo si bira ga'eera. Ani yeroo sana kolfa kee arguu dadhabeera, garuu har'a gammachuu kee keessaa qooda qabaachuu koo nan gammachiiseera. Dhiifama koo qalbii guutuu na fudhadhu. Argamuu dhabuu koo jaalala dhabuu koo miti. Haalli yeroo sanaa akkas ture malee onneen koo yeroo hundumaa si yaadata. Har'a immoo jaalalaaf kabaja guddaadhaan akkan jechuun barbaada. Baga dhalatte. Baga bara eebbifamaa kana geesse. Waaqni bara kee haa eebbisu. Jireenya kee haa miidhagsu. Kadhannaa kee haa dhaga'u. Hawwii kee gaarii hundumaa haa raawwatu. Jaalala hiriyaa kee Masii ishii yeroo hundumaa si yaadattu irraa. Naaf galatoomi, Masii koo. Jecha siif hin qabu dhugaa dubbachuuf. Masii Magarsaa, naaf jiraadhu. Hiriyaa dhugaa, dhugaa dubbachuuf, hiriyaa yeroo hammaa sobee wal jaallata. Sin garuu ana keessaa iddoo guddaa qabdu. Dhugaa dubbachuuf, hiriyaa dhugaa hamma dhumaatti nama wajjiniin dhaabbatee iddoo guddaa ga'u Waaqayyo nuun haa taasisu siniin jedha. Har'a qofa wal jaallatee bor wal dagachuu utuu hin taane, amma wal bira jiraannu hundumaatti hiriyaa dhugaa, obboleeyyan dhugaa walii ta'anii akka itti fufnu gooftaan nuun haa gargaaru. Baay'ee isaas si jaalladha, Masii koo. Naaf galatoomii. Dhugaa dubbachuuf, gammachuu koo kan gammaddu, gadda koo kan gadditu, yeroo hundumaatillee na bukkee kan dhaabbattu, atillee kan na gorsitu, yeroo hundumaa guddina koo, gammachuu koo kan jaallattu, jecha siif hin qabu dhugaa dubbachuu fi baay'ee naaf galatoomii, naaf jiraadhu. Gooftaan koo si haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jedha, obboloota kooyi. Walumaa qabatti hiriyoonni koo gaafsan anaan gammachiisuuf lafa sanitti argamtan hundumti keessan, maqaa keessan kanan dagadhe, Mimishaa, Saaroon, warroota kaanillee, namoota maqaan keessan dagadhe dhiifama isiniin jechaati. Naaf galatoomaa, jecha isiniif hin qabu. Kabajamaa, ulfina argadhaa isiniin jedha, obboloota kooyi. Gooftaan sinaa eebbisu. Eebbifamaayi. Chaanaalii kanaaf immoo warri haaraa taatanii subscribe, like, share, copy link godha. Yaada qabdan immoo koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Akkasuma Dubaay keessa warra jiranii akkasitti nama surprise gochuu warra barbaaddanii, obboleessa keessan ta'uu danda'a, obboleettii keessan ta'uu danda'a, biyya garaa garaa yoo jiraattaniyyuu surprise gochuu yoo barbaaddanii nama dhabdan, ani isiniif jira. Obboleettiin keessan dhaqee akkasitti surprise isiniifin godhaa, keessan naquuf nama isiniin jedha. Yaada qabdan immoo koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Turtii gaarii naaf qabaadhaa. Hamma viidiyoo biraatti walitti deebinutti, bye.